diintu waa lamaan kana ta kanaati. Wanni arraan tanarraa dubbannu waa torban bultii namaa kana hedduu balleessaa jiraatiin gaggabaabsee dubbadha. Bultii isinni beekta namni waggaa ol fuudhu kana dhiiroo waa maqaaf waliin fuudhu. Namni shari'aan namni ka ol fuudhu inni gooteef haati manaatiif abbaan manaa akka gartee jaalaltii isaan jidduutti argamtee rahmanni isaan jidduutti argamtee ilmoon isaan jidduu argamtee faayidaan guddoon isaan jidduu argamtee illaa namootu nagee harkatanii wajjiin jiraataniif ammoo khilaafni wal dhabiinsi haadha manaatiif abbaa manaa jidduutti argamuurraan oolamu kuni beekamaadha. Tanaaf namni tokko yoo walitti aare wal dhiisuun hin barbaachisu aara saniif jechuudha. Ammoo waa torban tun ani gabaabseetumaan isin hima. Torban bultii namaa irra balleessitee dhiirti booyaa jirtu dubartiinis wayiwaachaa jirtu torban tokkoffaan almashuu beyna zawjeen binnamiima faradaadhaan jidduu deemu akkana siin jee akkana waan akkanaa jira jaanii jecha badaadhaan jidduu deemu kanaan jetteedhaan jidduu isaanii balleessu taa'aq kunis waan bultii namaa irra balleessaa jiraati. Jetteen tun hedduu bultii namaa laaqaa jirti. Lama dubartii tana isumaa nageyaan abbaa mana siitti jiraattu isii nageyaan gammachuudhaan wajji jiraachaa jirtu qoma isii balleessu itti haasawanii dhufanii isii tana kaasanii itti haasaasanii kana firraa eeqi yookaan maarii isaa deebisiif akkana ta'e konka kanaati qaalii isaan godhin akkana ta'e jalaa deem firraa eeqi jechuun qoma fuula isii akka abbaa manaa isiitti jijjiiramtu godhu. Sadii abbaa manaa kana jaartii irratti balleessu akkam godhanii hammeenya amala isii dubbatanii amalli isii kun fokkotaadha wanni isiin dalayitu kana fokkina waan akkanaa qabdi tana firraa eeqi jechuudhaan waan kana addaan fageessu. Afuri abbaan ilmoo ajajee hiiqi jettee hiisisu osoo waan shari'aan waan san shari'aan alatti jechuudha osoo isin maasiyaata kan qabne shari'aa san osoo isin dogongora hin qabnetti hiiqi jee abbaan gurbaadha yookaan haati hiisisu kunisii kun qabu jechuudha. Waajibni ilmarratti wanni jiru haadha abbaa qaalii isaanii godhuudha garuu maasiyaa waan hin qabne keessatti jechuudha. Maaliif waan qaalii rabbii nama dichisiifne keessatti kuni yooniifi zulmi haadha mana isaa tana roorrisuu hin qabu haadha abbaa qiyya kanaatu hiiqinaan jeje. Tokko imaam ahmad gaafate rabbi raahmataa godhuufi abbaan kiyya jaartii ta'e hiiqinaan jechaa jira niinii kamoo kamii jeen hin hiiqinii jeen imaam ahmad. Hay umaru mucaa isaa gaafa ajaje abdallaan jaartii isaa hin hiiqee miti jennaan gaafa abbaan keekka umar tahe atiis gaafa akka abdallaa taate gaafa sanni hiitaa jeen abbaan kee gaafa gartee gaafa abbaan keekka umar san tahe gaafa sanni hiitaa jeen yaani umar haqaaf malee baaxila irratti hin dubbatu jechuu garsiisa. Maaliif khaliifaa raashidiina waan irraa ta'eef jechuu barbaadeeti. Haaya shani wanni bultii balleessaa jira masaanuu jettanii namni jaartii lama qabu isii tana hiitu malee si wajjin jiraadhu jechuu yookaan namni tokko niin fuudha oggaa jeeqee isii tana hiiqi sittiin heerumaa jechuu kunis haraam guddaadha jechuu wanni kun hundi jurmii guddoorraa'e wanni kun hundinuu roorroodha guddoorraa'e jechuu kunis hin barbaachisu. Qaala rasuul sallallahu alayhi wa sallam laa tasaalu almar'a dubartiin akkan gaafanne xalaaqa ukhtiyaa obboleettiin isii hiiqamtee fi itti heerumuu akkan gaafanne wanni kun haraami waan kana waan isii fi jalaa baaftee waan weelkaa isii waan isiin dhiifte san hundoolii garagalfachuudhaaf jechuu wanni kun haraami. Jaha dhiirtii ajnabiyyaadhaa tokko ka'ee dubartii takkaaf haadha manaatiif abbaa manaa jidduu seenee dubartii saniif bilbilee wajjiin haasawee bultii isaanii akka isiin isa firraa hiitu kuni dalaguun kun haraam callaadha. Osoo jaarsiisii nama zaalima illee ta'e osoo inni jaarsiisii nama zaalima nama isii tana miidhaa jiru itti roorrisu illee ta'e naasi fuudha je'ee akkanatti jalsa jalaa baasuun haraam callaadha. Inumaa maalikiyyaan akka jaan nikaan isaatu jalaa baasee yookaan nikaa godhatu taate nikaan isaa tanuu baaxilaa jan. Torba
ajnabiin jaarsa jaartiin hoggaa wal didan namni alagaadhaa dhufee jidduu isaanii seenuu jechuu. Namni alagaadhaa yeroo jaarsa jaartii wal didde dhufee jidduu isaanii seenuu. Namni alagaa hoggaa dhufee jidduu isaanii kana seene jaarsa jaartii jidduu seene araara silaa godhu hin jirtu adda baase jechuu. Dandamee akka isaan walii kan godhe jidduu isaanii kana akka godhuun honi rakkoodha fide jechuu. Nama alagaa tokkoof jidduu fiduun walitti on araarsijanii. Maalif namni kun kheyrii isaan fedhu meeqaatamtu koottaa walittiin isin araarsaa jee isii jalaa baasee ifii fuudhee wajji galaa jira jechuu. Waldiduu isaanii kana laalee jidduu amrii isaanii jiru kana laalee jidduu seene jechuu. Maalif bulchaa nama tokko koottu waliin nu araarsi jettee nama tokko fiddee jidduu ifii naquun gaarii miti. Ammoo namni nama jidduu seenee nama walitti araarsu waa lama qabaachuu isarraa barbaachisa. Isaa fayyamamuudha qaba. Hukumiin isaa jaalatamuudha qaba. Lama dubbiin isaa xarafa lamaanuu nasiyaa isaa nama dhageu ta'uudha qaba jechuu. Namni gartee jidduu usuraa seenee walitti araarsu kuni nama gartee ammaas rabbi sodaatu ta'uudha qaba. Nama gartee isii tana bareedina sii ilaalee harbaa manaa jalaa baasee ifii fuudhu osoo hin taanetti nama dhugaadhaan walitti isaan araarsu ta'uun barbaachisaadha. Kanaaf rabbiin subhaana wa ta'aalaa haati manaatiif abbaa manaa hoggaa ol didan fira isiitii fi fira isaa jidduu jara lamaan jidduu seenanii ka walii araarsuu jee firri isiitiis firri isaatiis jarri lamaan waan bultii isaanii fedhaniif jechuudha. Tanaaf jarri lamaan abbaan manaatiif haati manaa wanni isaanii irraa barbaachisu bakka mokoraa fitinaa hunda irraa fagaachuudha qaban saahiba isaanii saahiba badaa irraa fagaachuudha qaban waan gartee isaan walitti haasaa hundarraa shakkii fi hinaaffaa irraa fagaachuudha qaban. Dubartiin gariin amma yoo inni dalagaadhaaf itti qabaatee itti bilbiluu kan yeroo hin qabaanne taate nan jaalatu jechuudhaan kanumaa sa'aatii 24 janajjanu san jala fiidi. Dubartiin takka isii irratti haraami dhiira biraa haasayisuun haajaaf yoo taate malee dhiira irrattis haraami dubartii biraa haasayisuun haajaaf yoo taate malee mashaakila waan jidduu isaanii jiru kana waan jidduu isaanii bultii isaanii balleessaarraa fagaachuudha qabaa jenna fagaachuudha qaban jechuun maaliif jidduu haadha manaatti abbaa manaa warri balleessu kuni warra imaan hin qabne kan imaanni duraa laaffate jechuudha kan gartee zulmii malee kan gartee nama roorroo malee wanni biraa isaan biratti hin jirre jechuudha. Tanaaf sheeyxaana jaalachiisuudha fedhanii jenna warra sheeyxaana jaalachiisu jechuudha. Sheeyxaanni hojiin isaa wanni isa gammachiisu wanni guddoon wanni isa gammachiisu waan kana maaltu isa gammachiisa jennaan sheeyxaana wanni isa gammachiisu namni yoo wal ajjeese hin gammadu yeroo gartee bishaanirra kursii isaa kaayyatee aanga warra isa jala dalagu hunda ergee deemaa jeeni hoggaa ergate kan gartee jaarsaa jaartii wal lolchiise hoggaa dhufe mee ati maal daleeti. An obboleessaa wal lolchiise humaan daleeni boloo horii araaraman ati hoo ana kana humaan fayyanne. Jaarsa jaartiin akka walii kan godhe hajee fuudheeti wanni itti kaa'e jechuun koofiyyaa dahabaa siitu dalagee jee wanni hedduu sheeyxaana gammachiisu jaarsa jaartii walii kudha abbaan manaatiif haati manaa hoggaa walii kan sheeyxaanni guyyaa san gammachuudha qaba hawaan san dalagilleen akkasitti koofiyyaa guddoo harkata jechuun koofiyyaa dahabaa sadarkaa harkata jechuun sheeyxaana biratti sadarkaa guddoo harkata. Tanaaf dhaamsi xiyya. Waa torban gartee bultii balleessaa kanarraa eeyisa jirraa akkana jaan man hafara hafratan li akhii waqaafiyaa boolla namni obboleessaa qote ifiif keessa seenaa jette. Oromoonis akkana jettee boolla obboleessaan qotin qottullee gadi hin fageessinii jaan boruu ifiif keessa seentaa jechuudha. Maaliifin kana jee namoonni har'aan tana bultii namaa kan dhiiraatis dubartii takkatti haasayisee bareedduudha jee. Jalaa baafatee ifii fuudhuuf gara galee fuudhu boru tasaa jalaa baasanii fuudhanii wanni kun hin hafu. Wanni kun hin hafu yoo haati manasaa akkasii jalaa ba'u baattees intalasaa jaarsa jalaa akkasii baasuun hin oolamu jechuudha. Tanaaf ilmi namaa tokko eega bultii jaartan abbaan manaatiif haati manaa waan bultii teessan tana balleessaa irraa fagaadha. Isiinis geelee gaarii filachuu qabdi tarabbi sodaattu. Ammaas mistira ifii waan jaarsi isii godhu. Haatee geelee isiitti himuun kuni haraam isii irratti waan halkan itti bulan gabbaatee geelee isiittiin akkana kana jettee isii irratti saraami isa irratti saraami if eeggachuu qaban
arraba isaanii tiifachuu qaban isiinis tiifachuu qabdi. Ammoo dhibdee walii kan nu qaban yeroo dalagaa deemu ijaarsi qiyya kun hedduu nan dubbisu yoo jettu taate sababa san hubachuudha qabdi jechuudha. Akkanuma na'ii qeettee osoo abbaan mana isii jaalatu meeqaatamtu kan maqaaf diinillee beeyti ijaanii dubbatan hedduun dhaga'u jira. Gariin jechu hundan jennaanii na'ii qeettee abbaa mana isii kanaan kanuma inni jaalatu sababa yeroo dalagaatiif itti bilbiluu waan hin mijjooneef abbultii fi balleessaa jirtu rabbii keessodaadhu balleetii tiyya. Obboleessa qiyyaatis rabbi sodaadhu warri bultii namaa diigaa jirtan warri dhiiraa yaa dhiira kan arrabni isaa summii fi deemaa qabu rabbii keessa sodaadhaa. Akkasuma dubartiinis warri gee bultii namaa facaasaa jirtan rabbii keessa sodaadhaa. Wallaahi wanni isin dalaydan takkallee rabbi irraan dhokattu guyyaa guutan fuula rabbi yoggaa dheeytan harkachuuf teessan waan irraa asirratti hojjettan asirratti illee rabbiin isiniif deebisuudhaa ta'a. Rabbii keessan sodaadhaa, rabbii keessan sodaadhaa. Warri bultii namaa diigaa jirtan, warri nama ol jaalatu dabaasaa jirtan, warra jaartii jaarsa jalaa baaftanii fuudhaa jirtan rabbii keessan sodaadhaa. Yoo rabbi sodaattan waan kanarraa ta'u badhaa gama rabbii deebi'aa. Meeqaatamtu jira kajaartii jaarsa garagalchaa jirtu geeleen badduun ta'ii fi shiishaa fi muuziqaa fi musalsala malee faayidaa hin qabne jaarsatti jaartii jallisaa jirti. Koottuun wajjira haa godhe kana deem jala nutuu meeqa heerumnee jala deemne jechuudhaan rabbii keessodaadhu. Ati ilma dhiiraa kasaadii damee afur janajjana haraamiin dubartii namaa dhiiga dhaabdee jaarsaa jaartii dabaasaa jirtu rabbii keessodaadhu. Obboleessi qiyya obboleettiin qabdu ati. Rabbiin kun harkaan beeytu boru waan si mudatu waan dalagate namu waan facaafate ni murataa beekii fuula rabbii yoggaa dheete rabbiin si gaafata. Tanaaf obboleeyyiin kiyya warreen gartee bultii namaa tana balleessaa jirtan bakka jirtanitti waan dalaydan rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa kana jee faman yacmal mithqaala darratin khayran yara hamma mitii dhiqishoo takka laal khayrii ka dalagatee sin hirkata sun warra nama olii araarsu ka warri dhiyeessu jechuu. Waman yacmal mithqaala darratin sharran yara hamtuu ka dalagatee sankas takkanuma harkata rabbiin wamaa rabbuka bidhallaamin lil'abiidi rabbiin gabroottan hin miidhu takkittii tana beekaa bultii namaan balleeysinaa bultii namaan balleeysinaa rabbi haa sodaannu. Tan gartee jaarsa jalaa hin ba'uu fedha jettillee jala gorsu qabna malee jalaa baasuu hin qabnu. Kajaartiin hiika jaullee jalatti isa gorsu qabna malee waan takka hiiki jechuun ilma namaarraan barbaachisu. Egaa isin irrattillee dheeressee dhiifamaati. Sheer sheer godhuu hin dagatinaa ogaa daawwattan haasida namaa warra bultii facaasu kana rabbi isin irraa haa qabu jette jetteedhaan faradaadhaan fattaalummaadhaan hijibaan hamtuudhaan hasiiriidhaan warra bultii namaa balleessu rabbi isin irraa haa qabu kana. Egaa warri gartee akkuma warri siirii nama godhee ijaarsa ijaartii dabaasuuti namni hijibaan nama dabaasus beekadha. Akkasuma nama ol jaalatu kana gahaan jiru dabaasaa jira. Rabbii keenyaa sodaannuuti. Rabbiin keessi harka ilma namaa oggaa ati waan qomatee keessa jiru beeka, waan ati yaaddu beeka, waan as keessa dhoysite beeka, sammuutee keessa jiru beeka, waan halkan ulaa cufatteetti bultu beeka, waan kobaatee oggaa jirtu dalayduu fi waan nama bira jala dalayduus ni beekaati. Rabbiin hamaa namaatii fi hamaa shayxaana hamaa jinnii qeensii rabbiin irraa qabuuti. Egaa haadha wallahu ta'ala aalam. Sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'iin.